Sirbishaa. Eh? Eh? Laaltee dura? Mee ilaali dura firoo tokko fuudhee ilaali. Furratti nyaannu kan. Eh? Kun gurraacha. Diimaa kana nyaatan. Ah, salaxaa hoo? Nyaadhee. Buddeena quufee. Asirran naqadhu nyaadhu. Quufee bakka olii qoonqoon buddeenaan ga'e. Eh? Ga'e. Sigee? Okay, maaliin sitti daawwan biraa amma? Bakka waamaan jimaan bitadhu malee niin deema. Bakka ammoo ni jimaa seebe? Eh, jimaa qofa. Waan biraata kan feete? Eh, fadhu. Huccuu firratti hin laaqin. Ah, laaqu. La durus la durus tolto itala. Amma du'aa nu godhe ammi si jala jenna. Ah. Du'aa godhe. Eh, du'aa maaliif akkamiin jedha? Ay akkamiin jaan maali dubbate? Anti kashaadhaa du'aa hin godhu. Eenyu godhe du'aa? Eh? Du'aa. Du'aa godhe. Wallaahi du'aa hin godhu kashaadha. Eenyu godhe? Eenyu godhe du'aa? Na dubbisa laala siin jira. Firo eenyu godhe du'aa? Bakka geesse. Hai. Aya adinaa ni godhe nama akkana si nyaachisee huccuu si bitee guyyaa bareedaa kana si oolchisee hojii isaaf mee du'aa godhe. Hin dadhabee. Nyaattee quuftee ni dadhabee ta'a firoomsa. Eh, quufee. Quufee haa du'aa godhiif kaa nama si quufsa kana. Hin danda'an. Hai. Adinaan si laalu jiraara. Hin danda'u. Si laalu jiraara. Boo Yaa. firoomsa aya naa godhe ana saayiba kan kee akkanatti haala si mijeessa kanaaf du'aa godhe. Asin jalaa dhufanii achi jiranii Eh, eenyuchi jira? hin jirani. Si eegu jira ulaa duratti? Ani eegan ammoo Eenyu si eegu jira? magaalaan nama. Haa na dubbisa haa du'aa naa godhe. Du'aa hin godhu. Aya mee quraana naa qara yoo quraana naa qaraatti ni deemta. Wallaa quraana hin beeku. Adiifoo.